namni ilaalchasaan tasan ta'u diinaa hiinee hin qorannu qoranneetu hiina. Wadaroon siyaasaa jaalalaan fo'ame isa du'e miti ajjeesaat mo'ame jennaan hayyee jenna. Hidhata sammuutiin burqaa yaadaa kuusna irreen hinjifachuu boolla qilee buufna. Inni tokko ari'aa tokkommoo baqataa habadan hin ta'u lammataa. Booddeetti deebinee ikiraan dubbisnu nuti hiinee garafnee qeensa hin buqqisnu jennaan hayyee jennee kan qalameen jette makmaaksa yaadanne. Yaabba guddoo dubbiin kan kee miira sammuu na qirqide gadi bu'iin wanta tokko sin nyaadhummoo maaltu fidee. Abjuun keenya boochoo karaa dheeraa kaanna biyyarra dabarree addunyaadhaaf yaanna. Kan nuti harkaa qabnu eessattuun argamu biyyoota ollaa keenyaayyuu kan isaanii dhiisanii boonnutti makamu. Utuu oolleen bulin rooketii samiitti nuti furguggisa. Kun hin ta'u taanaan fiixee arraba koorraa rifeensa buqqisaa. Furgoo badhaadhinaan saffisaan sochoona hamma libsuu ijaatti Itoophiyaa fuunee Singaappooriin goona jennaan hayyee jenne. Yandoo jijjiiramaan nagaa magarsina kan nu caalu argamnaan harka isaa dhungannee aangoo dabarsina. Jaarmiyaan waliisaa fi kabaja haa kennu warra nu mormaniin dorgomaa maleessaa mormituu hin jennu. Maqaa alaabaatiin namatti hin duullu abbaan yoo barbaade halluudhaan miidhagsee lafattiin haa kuulu. Shaggooyyee ittiin bulee ittiin haa shubbisu ol kaasee mirmirsee biyyatti mul'isu jennaan hayyee jenne. Nutu qaama hir'ise nutu miilla mure nutu shororkeessaa nutu jeeqaa ture jennaan lafaa kaanee kun dhugaadha jenna. Nama hojiin hojjennee fi dorgoon hin laatamu abbaan aangoo martii hojiin madaalamu. Sanbataan maleessaayyuu gumiin hin taa'amu. Nuti ni ajajamna gooftaan keenya uummata raaree cubbuu keenyaa isatu nurraa dhiqee araara nuuf laata. Mirga guutuu qaba uummati walaba nuti balleessinaan qabee nu adaba. Rakkoo sabaa furuu fi halkan guyyaa kaanna gajjannee quurofnee nuti amaanaa baanna. Masaraa mootummaa eenyu dhufee jeeqa fardaan nuuf birmatee uummatatu nu eega jennaan jennee afaan ukkaanfanne achi basa goone kolfa futtaafanne. Tokkoof tokko malee miti lama kaalkuleetira kun walitti ida'amaa. Falaasamni ida'amuu isiniif haa galu yaada walitti kuusaa baankii ol kaawwadhaa isiniif haa dhalu. Mana hidhaa cufnee mana yaalaa goonaa humna qawween miti nuti yaadaan moona. Yaadaan yaada hiinee wal qalbii takaalla nuti humnaan miti sammuu qofaan caalla. Miidiyaa cufanii kan mormu hidhanii bulchaa gandaa malee kan biyyaan ta'anii jennaan hayyee jenne. Sibiila diimaarraa warqee maraa soofne yaadaan tarak goonee konkolaataa oofne. Dhagaa facaafneetu albuuda haammanna
badhaadhaa jenneetu maqaa moggaafanna. Jennaan nu galuu didee takkii of cinqine, yookiin mataan keenya yookiin mataan isaanii nagaa akka hin taane gaafas kan shakkine. Isin na hordofaa, isinan ceesisa, bishaan gargar kuteen keessas hin deemsisa. Akka meetiif warqee abiddaan qorame, hoomaa jaldeessaarraan bareedee argame. Maatiif waatiin kan koo baqataa ta'anii, gurmuun basaastotaa nafaana galanii nafaana ba'anii. Lafa jala deemeen boollantootaa lixee, akka hoomaa rirmaa hidda nyaadhee fixee. Jennaan hayyee jenne. Otoo guggubannu ramacii irra teenye, hayyee hayyee jechaa seenessuu kijibaa waan baay'ee dhageenye. Silaa akka jedhanii fi urjii aduu godhanii halkan guyyaa fakkeessu, maarsiirra qubatanii seenaa samii barreessu. Rakkina daaraa godhu meetitu waaqaa rooba, dacheetu garaa dhiibee badhaadhina dorroba. Utuu akka jedhan ta'ee rakkataa maaltu joorsa, lafatu damma baasee qilleensi aannan roobsa. Gaafati dubbatte jecha garaa raasu, Museen dhufe seene lafa gogaa keessaa kan bishaan nuuf baasu. Malee yoomsi seene kan dubbatee haalu, boolla gadi qotee kan dhugaa awwaalu. Kan bakkeen kee adii keessi kee gurraacha, isa wajjin nyaattee isa wajjin dhugdee ciniintee kanaachaa. Kan jechi afaan kee funyaan hin darbine, dhukkuba inni kaa baraan hin fayyine. Jechumati jetteeni addachi waamamee utuu murteeffame, warra ajjeefte miti warra hiite miti, si'uma mataa keetu alkuma mo'ame.